السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجايا برامن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشياء هركفوني أبليان كنوروني سجلك يلاقي تنودا كيسنو بقرب بساعتي كناني سنجاي سنين جتا إن شاء الله رب الله في سر رحمة سبيبة بريدة تكون الجنة نوجه تراني سنين جدا. أهلا وسهلا فيكم أحبائي في الله. إن شاء الله اليوم نسوي مسابيب طريقة حمر سهلة. كونوا معي إن شاء الله. من ننجل قبا بكن جبودري مان كلمة كل حبة لما أليبني دو مان كلمة زيتي ولا كاجة ملء أسوأ كده بشان مو برتقو جها إني كوني وانتي أكنا قدافي أسوأ دكتي برتقو لما في بشان برتقو سديت هياته كله تناتك فايدة ما إنسان كنا هندا مان كتك فايدة ما وان باي تاني في لما قدة جتشودا دتشادا كنا في النين كلا تجتشودا رجسي كلا تاتي ما داود نسينين جدا asiin gaheetiin jira. Amma immoo eelee akkanaati irratti hin hojjedha jechuudha. Inni kun immoo kishnaa isaati. Kishnaan isaa shunkurtii akkana dhedheeressee ciree, kaarotillee akkana dhedheeressee ciree, qaarallee akkana dhedheeressee bilcheessu isaa immoo haala kanaanin eegalee jira. Asitti immoo kishnaallee bilcheessaa isa kana asitti hojjetaa jira jechuudha. Kishnaa immoo awwaala shunkurtii bilcheessee eegasii immoo kaarotii itti dabala jechuudha. Xiqqoo dheeroo inni bilchaate jedhee qaaraa ittiin edaa. Sagalee kana immoo sagalee wacaaf waan na jala bas akka malee wacamuuf sagalee san jalaa kaasee erga sanii sagalee biraa irratti hin waraabee jechuudha. Amma immoo qaaraa ittiin eda'ee jira. Maddiitti immoo tuyyoo innis bilchaataa jira jechuudha. Masabiibni jechuudha. Eega inni akkanatti bohaaraatti godha jechuudha. Eega inni hagana bilchaatee jedhe qimamii isaanii jechuudha. Kammuuna fi bohaaraata fi filfila soodii fi xiqqoo sooqidda jechuudha. Isa kana immoo akkanatti itti buusa jechuudha. Bakkeen qaba waan ta'eef eeleen. Kishnaan bilchaatee jira. Karaas jala dhaamsee jira jechuudha. Haga inni lixii fixatu gubbarraa jechuu qoorutti itti gadi hin galabbatu jechuudha. Masabiiba kana baay'ee tokko nyaata jabaadha. Nyaata akkaan jaalatamaadha jedha. Mee isinillee jarrabaatii itti fayyadamaatii ilaalan isiniin jedha. Tuffatanii bira taroo osoo hin taane akkasuma laayikillee tokko hin dagatin. Abbalayyan kennaa isinitti tole sheer godha. Yoo isinitti tole sabiskiraayib godha. Dirqamaan osoo hin taane fedha keessaniin jechuudha. Hamilee wal haa jajjabeessinu. Hamilee walii haa taanuun isiniin jedha. Abbalayyan kennaa nuti immoo wal tuffannee wal bira tarre. Inni biraa dhufee nu laalu asiin ga'ee jira jechuudha. Baay'ee tokko bareedaadha. Dhugaa rabbii itti fayyadamtaniitiin hin jettan baay'ee jabaa jedhee abdii qaba akka kiyyatti jechuudha. Kishnaa dura qopheeffadhee jiruu fi isaanii tokkotti immoo daa'ima qopheessee jira. Daa'imaa fi kishnaa kanaan nyaatamaa laala itti fayyadaman isiniin jedha. Please like hin dagatinaa, subscribe, share godha.